Ammallee kakachuu القسم في السورة الكريمة للتأكيد على معانيها المباركة سيرا على وقوف العرب في كلامهم. Kakuu suuraa kana keessatti gadi jabeessuuf jecha ma'anii ishii akkaataa warri Arabaa deemuu fi beekuun haasawaa isaanii keessatti. ذكر بعض أوصاف جبريل، sifa garii sifa Jibriil dubbachuu qofaa miti, gariitti dubbatame jechuudha. Hagana erga jenne ni gaha insha Allah, tafsiirumatti seenna. إذا الشمس كورت، dubbadhu يا محمد عليه الصلاة والسلام، waqtaa aduun tuni mammaramte jedha. Akka namni amaamaa maratutti mammaramtee aduu fi jiin illee maal taati? ترمى يوم القيامة في النار بعد اللف، eega maramte ibiddatti darbamti. Maaliif jennaan namatu duniyaa tanatti gabbaraatiin ture. Nama aduu gabbaruu jira, nama ji'a gabbaruu jira. Sababa kanaaf jecha Rabbiin keenya guyyaa qiyaamaa jahannamitti isii darba. إذا الشمس كورت jechuun لفت ومحي ضوءها، ifnanni sillee ni haqama jedha. Dubbadhu waqta sanii qiyaamaa eega kana guyyaa qiyaamaa waan akkanaattu argama waan tahuu deemu irra. Waqta eegana kawni marti jijjiiramee kun immoo eega kana diigamu. وإذا النجوم انكدرت، ammallee dubbadhu waqta eega kana ammootuyyuu urjiiwwan bakkarraa harcaatu. Bakkuma jirtu irraa harcaati. Bakkuma isiin jirturraa akka amma jiraattee walumaan deemtu kanaa miti. Harca'iinsa isii wagga isiin harcaatu jedha رب العالمين سبحانه وتعالى. وإذا الجبال سيرت، waqtoo gaarowwan duniyaa tana keessa jiran hundi isaa deemu dhukkee tahe bakkarraa deemu. وترى الأرض بارزة، ardiin qulqulluu taatila, qulqulluu walqixxooftuu akka firaashaa yookiin akka itilleedhaa taati. Waggasan dubbadhu jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Gaarri dhukkee mata awwaara awwaara bubbee fuuti. وإذا العشار عطلت، waqta gaalli jedha gaalli lakkifamtu. Gaalli eega kana ammoo rimaha ji'a 10 namni itti adda godhamte. تركت حملا بلا راع، tikseen malee ولا طالب، nam tokkollee ka ishiin barbaanne. Maal وخص النوق بالذكر لأنها كرائم أموال العرب. Maaliif gaala keessaa adda baasee dubbate jennaan isituuyyuu kabajamtuu horii Araba biratti beekamte kanaafi jedha. وإذا الوحوش حشرت، waqta eega kanaa walitti qabamtu jedha رب العالمين. Wanti Rabbiin uume kun beeyladoon جمعت من أوكارها وأحجارها، godaa fi dhagoota isii keessa ذاهلة من شدة الفزع، egaa sodaaf jecha sodaa cimina itti cimeef jecha hundi isaanii walitti qabaman rifatanii bakkuma tokkotti jedha. Beeyladoonni duraan walitti oollelle walitti qaban yeroo san dubbadhu jedhaan rasuulana عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. وإذا البحار سجرت، bahrin eega kana ati agartu ta duniyarra jirtutun hundi wagga isin qabsiifamtu ee نارا ibidda taate تضطرب وتلتهب، waqta san dubbadhu jedhaan Allahin سبحانه وتعالى. Guyyaan qiyaamaa waan tokkoo miti, waa hedduu qaba. Bahrillee eega kana ammoo ibidda taheetiniin akkuma beenzilaa ni bobobaat اشتعلت نارا. وفي الآية الأخرى والبحر المسجور، bahrii qabsiifamtuu taatetti. سجرت بمعنى فجرت، takkaahu burqitu. وإذا البحار فجرت آية ذهب ماؤها، ka bishaan isii deemu ولم يبقى منها قطرة، coobnummaa wahillee kan hin hafne, coobnummaa wahillee kan hin hafne jedha. بارك الله فيكم. الله أكبر. وإذا النفوس زوجت، waqta ruuhin nafsee walitti qindooftu. آية وإذا النفوس قرنت بأشباهها، fakkaataa isiitii walitti yoo hidhamtu. فقرن الفاجر مع الفاجر والصالح مع الصالح. قال الطبري رحمه الله: يقرن بين الرجل الصالح مع الرجل الصالح، warri gaggaariin gaggaarii walitti eega kana ammoo qoranyaama yookiin walitti qindaa'a, warri badaan badaan, warri ibiddaa warra ibiddaatii walitti eega kana ammoo. ألحق كل إنسان بشنيعته، اليهود باليهود، yahuda yahuda wajji kaafama, نصارى نصارى wajji kaafama. أي والله، كما قال تعالى: احشروا الذين ظلموا، mee walitti kaasaa. Makaa alladhiina warra nafsee ufii miidhe, wa azwaajahum jechuun ashbahahum, warra isaan fakkaatu, wamaa kaanu yacbudu, waan isaan gabbaranii wajjiniinii jedhee Rabbiin ka dubbatu. Hadiisatti Rasuulli gabaabbinnaan almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyaama, namni nama jaalate wajji kaafama guyyaa qiyaamaa jedhanii Rasuulli keenya dubbatan alayhi salaatu wassalaam. Wa idha nufuusu zuwijat jechuun takkaahu ruuhin jasadatti wagga eega kanaa deebitu, ruuhin wagga jasadatti deebitu dubbadhu jedhaan subhaanahu wa ta'ala. Rujuucu al-arwaahi ila ajsaadiha litub'asa kaafamu. Bakka wallaaltu jechuudha. Bakkuma keessaa baate sanitti dhayxee ruuhin galtii, san booda walumaan kaafaman jechuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala tafsiira lammataati. وإذا الموءودة سئلت, maw'uudaa jechuun awwaalamtuun, su'ilat wagga gaafatamtu. Dubroonni yoo ulfooftee jette, dubartiin zamana Rasuulli gadaa Rasuulli Rabbii ergamuuf ka'an kana boolloo qotanii boolloo san irratti ciniinsifatti. Yoo dubra taate achi keessatti gadi buusan. Yoo dhiira taate immoo hin awwaalan. Takkaahuu eeguma isiin dhalattee guddattee uf beeyte, kawfa min alcaari, sodaa dubra akkamitti Rabbi nuu kenne jechuuf jecha awwaalan. الموءودة المدفونة. كانت المرأة في الجاهلية إذا هي حملت فكان أوان أولادها حفرت حفرة وتمخدت على رأس تلك الحفرة، achi keessa kaan. Laakiin hadiisa garirratti Abdallah ibn Umar fa warri dhaqqabe utuma areedarraa hayxu Umarima jedhani, utuma areedarraa ishiin hayxuu biyyee akkasumatti qabbaranii jedhan. Daa'imni xixinnoo hingaa abbaa jaalatti, keessattuu dubri. Egaa akkasumatti qabbaranii zamana jaahilummaatii wagga san jeemee dubbatu. Kunoo eega kana waan akkanaatu argame jedheen Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Maal taatere ni gaafatamti gaafa qiyaamaa, wanni isiin fidamtu maal irraa gaafan? Bi'ayyi dhanbin qutilat, dilii maaliin ajjeefamte wagga jedhamnu. وإذا البنت، وهي البنت التي دفنت وهي هي، سئلت توبيكا لقائلها ما هو ذنبها حتى قتلت، maaliif ajjeefamte, maasinni sii hoo maali? فتسأل يوم القيامة, guyyaa qiyaamaa ni gaafatamti jechuudha. بأي ذنب قتلت على وجه التوبيك, maali maasinni isiin qabbaramteef, maalumatuyyuu qabbarse gahe, maaltu qabbariinsa gahe? Egaa inni biraa ni jibban jedhe waggaa ilma dubraa kenna. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم, aaran guutamani achitti kaa Rabbii ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق, aybii sodaaf jecha daa'imman keessa yookiin hiyyummaa sodaaf jecha ajjeesinaa jedhe Rabbi. Ajjeesan turan jechuu Quraanni bakka baay'eetti ibsa. وإذا الصحف نشرت, dubbadhu yaa Muhammad, guyyaa kitaabni dalagaa banii Aadam ibsu kan morma namaati irratti har'a hidhamee jiru kan dhoysaan jiru gadi bahee bal'ifamu. Ee wallah, takkaa'uu kitaabni warra mirgaa warra mirgaatii kennamu, ka warra bitaa warra bitaatii kennamu, نشرت للحساب, mirimmiriidhaaf jecha kan bal'ifamu jechuu, mirimmiriidhaaf jecha kan bal'ifamu, وبسطت عند الحساب kan bal'ifamu jechuu. وإذا السماء yaa maal jedhe? وإذا الموءودة وإذا السماء كشطت, guyyaa samiin tun eega kana ammoo buqqaafamtee deemtu jedha. أزيلت ونزعت عن مكانها كما ينزع الجلد عن الشاة, akkuma gogaan re'eerra hoolarra namni kaasee deemunitti kaafamtee achi baqattu jedha. Egaa تشقق jedhee ayata kaanitti ilaa dhodhoote bukkee kaatee isiin illee daaraa guyyaa taatu, subhaanallah. وإذا الجحيم سعرت, guyyaa jahannam qabsiifamtu jedha Rabbiin keenya. إذا نار جهنم أوقدت وأضرمت لأعداء الله تعالى, warra Rabbi dideef jecha guyyaa eega kana ammoo jahannam qabsiifamtu. أوقد عليها, tokkoffaa namaan qabsiifamti, lammaffaa dhagaan qabsiifamti. As dura hun qabsiifamne, duraanillee qabsiifamte, qabsiifama namaan itti azzaban jechuu. Kunam ka namni ittiin eega kana ammoo gubatu jechuu. Qoraan taatee namni qoraan itti darbanii, qoraaniin eega kana kanuma duraan qabsiifamte sanuu namatu itti darbamee akka isiin bobeettee akka waan gaazatti naqanii. Egaa namni kun yoo gubatu duniyaa irratti Rabbi nama haa baasu, namni arge yoo jiraate gaazii caalaa utaala, gaazii caalaa boba. Rabbi isin haa baasu. Biyya arabaa kanatti amma buttaa gaaziin dhoohee yoo nama jismii namaa gube. Nafni namaa kun akka malee daddafeet ilaala, akkuma waraqata gubaniiti, akka laas gubaniiti bubbutamee yooma san walitti ibiddaan. Subhaanallah, Rabbi nama habaasu. Kan ibidda duniyaa hagana sodaannu, ibidda akhiraa kana lamada kana heddu daran sodaachuu qabnaa. Walillaahi almasalu al'a'laa. Allahu akbar. وإذا الجنة أزلفت، ee wallah, guyyaa jannamni dhiyeeffamtu haga namni laalee argutti. أدنيت وقربت من المتقين، warra Rabbi sodaatutti kalooftetuma namuu kun ola arga. Duraan geeybaa namatti himaami, waan fagoo jiru himaami, amma kunuuti namaan jedhani, subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Egaa warra jannata eegana arguu qofaa miti, seenu Rabbi nu haa taasisu. Dubbiin ulfaattudha. آية علمت نفس ما أحضرت، وقت سن بيتي جواب إيجا كان موتو إيه ماي كناتي نفس بيتي. هذا جواب إذاتي إذا الشمسوتي وما بعده. علمت كل نفس ما عملت من خير وشر، وان دليت خير الرا شر الرا نبيتي نفسي وقسني يجو. والمعنى إذا حدثت تلك الأمور العجيبة الغريبة علمت حينئذ كل نفس ما قدمته من صالح أو طالح، خيري تهنا أمتو تهنا وان دليت هند نيادتي نبيتي. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا، كتاب نيسان بها في مرمى سائرة إن بل فما في اقرأ كتابك نما سنبر باچسو خرف ما في دبي فتو نفس مكيتين سمتو يو في الراتي بسا jedhee Rabbiin dubbataa jedha. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، isuma bira dhufa jedha kitaabni isaa. Isuma bira dhufeet mee dubbifadhu jedhamaanii jedha, subhaanahu wa ta'ala, ni dubbifata. فلا أقسم بالخنس، آية لا إنيك كان زائدادا إنك كدا جدا ربين. بالخنس يجون أرجيت إنك كدا ككو إيغا كان موجب فما urjii ifaa ta'etti nin kakadhaa jedha Rabbal Aalamiin. Aaya aljawaaril kunnasi, isii deemtu jedha Rabbiin keenya, ji'a waliin ka deemu, aduun aduu waliin ka deemu. Ee kun kaan kasattaru eezayni summa tatassattaru waqta ghurubihaa, ee ka eeganaa dhoysitu wagga eega kana ammoo dhihiisa isiitti. Aaya maarree alkunnasi isa ifaa tahetti jedha. النجوم تخنس بالنهار وتظهر بالليل، urjiin guyyaa ni dhokatti, halkan ni ifti. وتكنس وقت غروبها، ni dhokatti waqtii eega kana ammoo dhihiinsa. Akkas jedheen Rabbi irraa dubbata subhaanahu wa ta'ala, waqta sanitti illee dubbata yaadadhu jedhaan. والليل إذا عسعس، halkanitti illee nin kakadha waqta eega kana as garagale dukkanni isa. As'asaan kun dukkana jechuudha. إذا أقبل بظلامه حتى غطى الكون، haga cufa waan Rabbi uumee hunda eegana ammoo haguugutti kanam tokko isa waa godhuu hin dandeenye. والصبح إذا تنفس، subhitti illee nin kakadha waqta ifa galee ifnanni isa. واتسع ضياؤه، waqta bal'ate ifnanni isaa faca'e. حتى صار نهارا واضحا، haga tahutti guyyaa ifa gala, guyyaa ifa galaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إنه لقول رسول كريم، هذا هو المقسم عليه. إن هذا القرآن الكريم جل قرآن قدام كن لكلام الله تعالى المنزل بواسطة ملك عزيز على الله جبريل، كم بؤه كرا إيه جبريل تكاهو جتش كان جبريل كفيد جتش مالي حقيقة رب الرا كفيد. المراد به جبريل إيه قوله بعد مارس أمك كرا جبريل كان دفه جتش قرآن كن كرا جبريل كان دفه. إنه قرآن لقول جتش رسول إيه إرجما كريم كبجما كته رب الرت جتش أتكاو لقول رسول يبلغه جتش إيغا كان أمو إرجمان جيسو جتشو إرجمان سنو جبريل كته ذي قوة صاحب دندتي كته، إني شديد القوة ونساء كان قد كته. عند ذي العرش مكين، صاحب عرشي برتي. آية صاحب مكانة رفيعة ومنزلة سامية عند الله عز وجل. إدو قدا قبا رب العالمين برتي، إدو الفودما قبا جبريل جتش. بارك الله فيكم. إيه جبريل كن إدو قدا قبا جد ربين كين قدان سبحانه وتعالى. آية مطاع ثم أمين، إني إيش جتش في سماكتي، مطاع من في السماوات أو أمين فيها، تكاه أمن ما كته والرسمي برت، أو مؤتمن على الوحي وغيره، تكاه وحي الرتي وربي رسول ربي تتفدو ربي برا فودي الرتي أمن ما كته وامدرا الرتي اللي. وما صاحبكم لمجنون، الخطاب لأهل مكة. أما ست صاحبني كيسن رسول ربي اتبانا عليه الصلاة والسلام بمجنون مراتا وانتاني بر. وما محمد يا أهل مكة بمجنون، وذكر وصف الصحبة للتأكيد على أنهم عالمون بأمره فليس داخلا عليهم. والله تعالى الدفاع عن نبيه ورسوله صلى الله عليه وسلم، ربي رسول فيه وفيه الرادي بسيت قجل. ولقد رآه بالأفق المبين، لقمان أرجيجرا والله أرجيجرا جل الرسول ربي عليه الصلاة والسلام مقا بهنسا سميل مانت. وأقسم لقد رأى محمد أرجيجرا، إيه جبريل إنه نرجي جبريل نرجيجرا في صورته الملكية التي خلق الله عليها بجهة الأفق المبين من ناحية المشرق حيث تطلع الشمس. كراء أدون باتون كراء أدون ديتو لمانت، إيه مقا سمي لمان قوته، إيه إفقلا كتي أرجي جرا قولة إبجها أفتي كنديم. وهذه الرؤيا بعد أمر غار هراء، إيغا دبي غار هراءتي، حين رأى جبريل على كرسي بين السماء والأرض، جدو سميت في دجيت كرسي الرتائج سيدنا جبريل عليه السلام في سورة له 600 جناح، سورة إساء قول دبجها قد سد ما بين المشرق والمغرب، إيه بهنس في تهنس جدو كان لمن قوتي كتاو ورسول ربي أرجي جرا جل سبحانه وتعالى. مقا بافما إيه أدو لمانتي أرجي جرا كدي قوتي ننجر. وما هو على الغيب بدنين، محمد تاني جدام اللي والربي وحيه اتقدت يوكين على إخبار الغيب أديسو وانفقوته الرت بالدنين جتون دنيا تاني ببخيل يقصر في تبليغه وتعليمه، نمر كقبابس يوكين كنمرش، بل يبلغ رسالة ربي بكل أمانة وصدق. شوفوا ما أمانتي في شوفوا ما دقات رسول ربي نمتك السجر جتون. وما هو بقول شيطان رجيم، أما اللي هنتاني قرآن كن جتش شيطان دربما شيطان ملعون جتش رجيم كن، ها أكاهو مرجوم كجنة ربي إرى دربمي تكاهو كأبارمي، كما يقول المشركون أكا مشركون جلنيمتي. فأين تذهبون قرم ديمتن سليسن، فأي طريق تسلكون في تكذيبكم للقرآن، قرآنك جبسيسو كيست، واتهامكم له بالسحر والكهنة والشعر، إسا شكو كيسن كيست درقتو كيسن فالفلا إراغا ويلي دجتشو كيسن كيسن مع وضوح آياته وتوكنت في سني قليت انجرو. فأين هذا الطريق الواضح، فأين تذهبون إيس دمتن؟ إن هو إلا ذكر للعالمين، ما هو جتشو إننا في هذا، ما هذا القرآن إلا موعظة وتذكرة للخلق أجمعين. قرآن نكون برواهن تاني قرص ملي عالم هنداف يا دجيس ملي، أي والله واهن تاني وان براتي متي أكسن جتا شعري متي أكسن جتا ويلا متي أكسن جتا فلفلا متي راقا متي يجودا. لمن شاء منكم أن يستقيم، سنرى نمن ربي نسافري قد دابتا يتبع الحق حق خردو فججو مستقيم ججون كرا شريعة الله كرا شريعة ربي ردابته ويسلك طريق الأبرار كرا ورق القلود خردفا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، Waa isin fedhuu hin dandeettanii waan Allah hin fedhe malee. وما تشاءون isin waan feetan إلا أن يشاء الله yoo Allah hin fedhe malee. رب العالمين rabbii aalamaa kan tahe inni Allahin. Haya, وما تقدرون على شيء إلا بتوفيق الله ولطفه. Waa fedhuu hin dandeettanii tawfiiqa rabbiitii fi dandeettii rabbiitiin malee. فاطلبوا من الله التوفيق mee barbaada rabbi irraa gixma إلى أفضل طريق karaa irra caalaa tahe, karaa صراط المستقيم akka itti qajeeltan rabbii keessan kadhadhaa jechuu. Kanaafuu tafsiirri suuraa Attakwiir isinitti illee dheerate asirratti geeffama. Gaggabaabatuun gaarii ta'a yeroo garii, maaliif warri gariin qura'aana kan fitin, warri gariin kan qura'aana fite, warri gariin kan eeganaa irra deebi'u, warri gariin kan amma bayaana eeggatu. Kanaafi جزاكم الله خيرا, rabbi isinirraa haa jaalatu, rabbiin khayrii duniyaa akhiraa isin haa waafaqu. Rahmaaniin kiyya haa ta'u immoo gurri rimaa yoo fuudhe waan tokko yoo bara tokko dhageettan, bara lammataa sirritti ife isinii gala, yeroo lammataa sirritti ife isinii gala. Kanaaf jecha جزاكم الله خيرا, hordofaa, qara'a, dhageeffadha. Rabbi gurratti barakaa isinii haa godhu. Warra asirra qaraasu hundaafuu rabbi barakaa haa godhu. Sheekh Naasir irraa jalqabee, Sheekh Ustaaz Abdulqaadir, Ustaaz Abu Ubeydaa, Ustaaz kana ammoo ustaazota asirra jiran kan amma as hin jirreef kaas jiran illee, Ustaaz Uzeyfaa, hunduma keessanuu rabbi barakaa isinii haa godhu. Jazaan keessan jannata haa ta'u, khayrii duniyaa akhiraa. Sumayyoota, bilaalota, ustaazota hunda keessanuu rabbi barakaa isinitti haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسورت جيسنا إن شاء الله. قال أستاذ أخي كبجمو أستاذ عبد القادر التبرسير. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك في ما كده كبر رجل. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. أستاذ أبو داود وننجري markaza kana joon gootanitti oofe. Eegsiin bakka 5000 sana baddeetti jirti moo hin jirtu? Hin jirti moo hin jirtu? Wallaahi jooni man godha, jooni didaayyuu amma malee joon godhee jira, garuu si baasa itti malee Zeenabaan joon ta'ee jira naan jette yeroo dabre. Insha Allah rakkoon hin jiru, naaf sawwartanii ergitanii. بارك الله فيكم, abshiruu, ma rakkoon qabu, حياكم الله, himu. Ayyee, joinii markaza biraaf jedha yaasa inshallah. Biza namni keessan jira dhaqaaf jedha yaasa. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. Rabbi isinirraa haa jaallatu, isinillee haa jaallatu, ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jenna. Akkasuma baabaan keenyallee ustaazoleen asirratti sagantaa barnootaa kennaa jiran hunduma jara rabbiin jara haa galatoonfatu. Akkasuma hawaasni keenya bal'oon darsii hordofaa jirtan, hadiisaa, qur'aana irraa, aqiidaa gaarii irraa hordofaa jirtan, بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Ulfaadhaa, galatoomaa isin jennaa. Itti haansinee darsii daqiiqaa 10 hin caalle itti haansinaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، وأعد النار لمن عصى ولو كان شرفا قريشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كتاب إرشاد الأنام fuula 19, gaafii 23, fuula 19, gaafii 23 irra geenyee jirra, imaana keessa jirra. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Allaahii keenyaa addunyaatti makluuqa hunda rahmata isaatiin badhaasee, akhiraatti immoo mu'mintoota qofaaf وكان بالمؤمنين رحيما ka ta'e sanaan eegalla. Wanni nu barannu kun akka barakaa guddaa nuuf godhatuuf. السؤال gaafii 23ffaa: ما معنى الإيمان باليوم الآخرة؟ Ma'anaan guyyaa aakhiraatti amanuu ka jennee ruknii imaanaa keessatti baranne sun hiikaan isaa maa inni? Tafsiirri isaa maa inni? Guyyaa yawmul aakhiraa jechuun maa inni jedha. Yawmul aakhiraa jechuun guyyaa boodaa jechuudha. Guyyaan qiyaamaa guyyaa danuu qabdi. Yawmul qiyaamaa illee ni jedhamti. Yawmul jazaa illee, yawmul hisaab illee, yawmul diin illee guyyaan qiyaamaa. Maqaa hedduu qabdii jechuudha. Guyyaa sanatti amanuu jechuun maal jechuudha ma'anaansaa jedha. Al-iimaanu bil yawmil aakhira. Amanuu jechuun guyyaa akhiraatti amanuu jechuun huwa tasdiiqul jaazimu biyawmil qiyaama. Suni amanuudha. Guyyaa qiyaamaatti amanuun suni gara dhugaatti dhaabbattuu kijibarraa cittuu kataante ka kijibsiisni tokko keessa hin jirre dhugoomsuudha. Guyyaa qiyaamaa jechuun guyyaa ilmi namaa dhaabbatu fuuldulee rabbii isaa jalla jalaalu. Guyyaa ilmi namaa tokko tokkoon dhaabbatee fuuldura rabbii isaatti haala yidduu rabbii isaatiif yidduu isaatti simaa baloo yookaan turgumiin hin jirreen fuulduree rabbii isaa dhaabbatuun guyyaa qiyaamaa jedhan. Yawmal hisaab illee ni jedhama. Guyyaa qormaataa illee ni jedhama. Yawmal jazaa illee ni jedhama. Guyyaa galataa jechuu. Aayaa. Alladhii yub'athu naasu fiihi. Guyyaan akhiraa sun, guyyaan qiyaamaa suni guyyaa ilmi namaa keessa kaafamu. Keessa kaafamu. Maal keessa? Inni qabrii keessa jirullee qabrii keessaa guyyaa kaafamu. Ka qabrii keessa hin jirrellee gizee kaafamu jecha. Namoonni qabrii keessa hin jirrellee ni jiran. Ka akka bishaan nama nyaachuu faa, bineensi nama nyaachuu, ibiddi nama gubuu, qilleensi nama fuudhee deemuu, garii bineensi nyaachuu faa jechuu. Ka hin qabaramin illee bakkuma jiru kahaa jechuu. Maaliif jenna lil hisaab? Guyyaa qiyaamaa sana, guyyaa akhiraa gartee sana, guyyaa booda guyyaa sani akka qoratamanuudhaaf, akka qoratamanuudhaaf dalagaa isaanii irraa qoratamanii akka yoo khayrii dalagan miindaa gaarii argatanii gara jannataa deemanuudhaaf, akka ammoo yoo hamtuu hojjetan agartanii miindaan isaanii gara bitaa isaaniin gortee gara jahannamaa akka isaaniin deemtuudhaaf. Guyyaan yawmul aakhiraatti amanuun guyyaa akkasiitii jechuudha. Waljazaa'i guyyaa keessa miindaa ofii argatan jechuudha. In khayran fa khayra wa in sharran fa sharra. Yoo khayrii ta'e ilal janna, yoo sharrii ta'e ilal naar, gama ibiddaatii jechuudha. Guyyaa akkasiitti amanuuni, guyyaa jazaa sanitti amanuuni kana ma'anaan isaa jedhe. Ma'anaan guyyaa akhiraatti amanuu kana jedhe. Ilmi namaa idaanuu hin kaafamaa jechuu amanuu. Ammallee kaafamanii gara dirree mahashariitti haala qullaa ta'aniin, haala immoo kophee hin qabneen, haala immoo qaama ofii hin kittaannaniin gara fuulduree waltajjii yookaan baazaarii guddaa katakkaa baazariin akka guyyaa sanaa hin godhamne deemuun sun guyyaan akhiraa guyyaa akkasii sanii jedha. Gaafii 24ffaa, gaafii 24ffaa. Maa hiya thamaratul iimaani bil yawmil aakhira? Ammoo faayidaan nu guyyaa akhiraatti amanuurraa argannu maal akka nu gargaaru, maal nu fayyadaa? Guyyaa akhiraatti amanuun kun faayidaan inni nu fayyadu immoo maa inni jedha gaafii ofumaaf deebisa. Thamaraatul iimaani bil yawmil aakhira. Wanni nu fayyadu guyyaa akhiraatti amanuun, guyyaan akhiraa ni dhufa jennee amanuun wanni nu fayyadu waan sadii wahii ka jiru waliin ilaalla faayidaa isaa jedha. Faayidaa sadiif nu fayyada guyyaa akhiraatti amanuun. Al'uulaa, faayidaan guyyaa akhiraatti amanuun uf qabu arraqbatu fi fi'ili xaa'a. Guyyaa akhiraatti amanuun wanni nama fayyadu nama kajeelchisa, khayrii hojjadhaa jechuu irratti nama kajeelchisa. Guyyaa akhiraatti amanuun khayrii hojjechuu irratti nama jajjabeessa. Maaliif? Guyyaa qormaata akkasii dhufa nan qoratama, khayriin carraaqqadha jettee akka khayrii carraaqqattuutti si gargaaraa jedha. Wal hirsu alayhaa, ammallee faayidaan isaa khayrii irratti bololuu, khayrii irratti bololuu, khayrii yoon qabaadhe guyyaa borii na fayyada jettee khayrii irratti bololuu si gargaara jecha. Faman ya'mal misqaala dharratin khayran yarahu waman ya'mal misqaala dharratin sharran yarah. Warajaa'a thawaabi dhalika al-yawm, ammallee miindaa guyyaa sanaa, galata guyyaa sanaa kajeeluu irratti nama kaasa. Guyyaa qiyaamaatti amanuun thawaaba guyyaa qiyaamaa rabbiin biraa argatan kajeeluu irratti nama kaasaa jedha. Athaniyaa, faayidaan lammaffaan guyyaa akhiraatti amanuu qabu. Faayidaan guyyaa aakhiraatti amanuun nuuf qabdu inni lammaffaa arrahbatu sodaachuudha. Sodaachuurraaf faayidaa nuu qabaata. Maalirraa? Min ficli lmacaasiyaa, hojii fokkattuurraa hojjechuurraa of eeguu yookaa hoo sodaatu. Maaliif jennaan, guyyaa sana namni sharrii hojjete sharriidhaan qabamee gara jahannamaa deema jennee beeknee akka sharriirraa sodaannee macaasiyaarraa sodaannu nu fayyada faayidaan guyyaa qiyaamaatti guyyaa aakhiraatti amanuu jedha. ومن الرضا بها, ammallee macaasiyaa jaallatanii hojjechuu dhiisuu irratti nu kakkaasa, nu gargaara. Macaasiyaa jibbuu irratti nu gargaara jechuudha faayidaan guyyaa aakhiraatti amanu. خوفا من عقاب ذلك اليوم, sodaaf jecha guyyaa qixaaxa guyyaa sanaa sodaachuuf jecha akka nuti macaasiyaa hin hojjanne, akka nuti waan macaasiyaa hin jaallanne irratti nu gargaara guyyaa aakhiraatti amanuuni jedha. الثالثة, faayidaa guyyaa aakhiraatti amanuun qabdu keessaa inni sadaffaa تسلية المؤمن عما يفوته من نعم الدنيا الفانية مما يرجوه من نعيم الآخرة الباقية. Ammoo ilmi namaa kun yaaduu dhabuu, cinqamuu dhabuu, khayrii faayidaa addunyaa isa dabarte kana irratti ilmi namaa kun gaggabuu dhabuu. Maaliif jennaani, waan Rabbiin biratti guyyaa borii naaf kennamu caala jedhee waan arra dhaberraa of obsisiisee of sabarsiisuu, manneen gaarii maan dhabe jedhee yaaduu dhiisuu, mana akhiraa naaf caala jedhee beekuu, jireenya isaa keessatti qabeenyaa gaarii yoo dhabellee wamaa miti, addunyaan kun akhiraatu naaf caala jedhee akhiraadhaaf ammoo gandattii zalaalamaatii fi qophaa'uu irratti nu gargaartii jedha. Akkuma argamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam saleenii irra ciisaniiti, mootiin biyya Qisraatii fi Kaysaraa jarri kuffaaraa firaasha gaarii irra jiru, so yaa argamaa Rabbii, firaasha gaarii irra ciistuu jennaan, maalii walit duniyaa jedhe, maaltu naaf gaya, naaf addunyaa, akhiraatu naaf caalaa jedhe. Akhiraatti amanuun suni waggaa duniyaa irratti waa tokko dhabde akkati akhiraa sana laaltee waan sanarraa obsitee of qabdu si gargaaraa jechuudha. طيب. Gaafii fuula 20ffaa, gaafii 25: ما معنى الإيمان بالقدر خيره وشره jedha. Hiikaan amanuu murtee Rabbiitti amanuu jechuun maal jechuudha? Khayriirraa yoo Rabbi siin fedhe, sharriillee yoo Rabbi siin qabe itti amanuu jechuun maal jechuudha? Qadara Rabbiitti amanuu jechuun hiikni isaa maa inni, ma'anaan isaa maa inni jedha. الإيمان بالقدر هو التصديق الجازم بأن كل خير وشر فهو بقضاء الله وقدره. Qadaratti amanuu jechuun amantii dhuma dhugumaan dhugoomsanii amanuudha. Qadara Rabbiitti amanuun sun kijibarraa adda baatuu muramtuu ka taate. بأن كل خير وشر, cutumaa waan khayrii si tuqeellee sharri irraallee, فهو بقضاء الله, murtee Rabbiitiin natti argamte jettee beekuudha. Murtee Rabbiitiin natti argame jettee dhugoomsuudha. Waan Rabbi siif murteesse, وقدره, waan inni duraan murteesse na dhaqqabe jettee itti amanuudha. Ila waqaalaatuun kana godheetuun kana godhee jettee dhiisuu dhabuudha maanaansaa. وأنه الفعال لما يريد, Rabbiin keenya akkan hojjeta, waan fedhe hojjeta, waan fedhe hojjeta, waan fedhe ni dhiisaa jechuudha. يفعل ما يشاء, waan fedhe dalagaa, hin gaafatamu waan dalagerraa, وهم يسألون, isin immoo ni gaafatamtanii jedha. فما شاء كان, wanni Rabbiin fedhe ni ta'a, wanni Rabbii fedhe inuma ta'a. وما لم يشأ لم يكن, wanni Rabbiin immoo hin feene tokkollee tahuu hin dandahuu jechuudha. Wanni Rabbiin hin feene hundinuu tahuu hin dandeessuu jechuudha. Darsii keenya irraa asumatti dhaabnaa. وصلى الله على نبينا محمد. وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, Rabbi isinirraa haa jaallatu. Waan baranneen fayyadamuu hiree qooda keenya Rabbi haa taasisu. Gaggabaabsinee barachuun hedduu gaariidha. Wanni isin dhibe yoo jiraate daqiiqaa tokko hin gaafattani. Yoo isinii gale immoo maashaa Allah isiniin jennaa, galatoomaa, ulfaadhaa, jajjabaadhaa. Barnoota keessan illee sirriitti baradhaa, waan barattan qo'adhaa, qayyabadhaa, baafadhaa, bakka isin dhibe gaafadhaa isin jenna. Ulfaadhaa, galatoomaa hundumti keessanuu. Akkasuma ustaazoleen jala kana jirtan gara gubbaatti ol baatanii, baarakallahu fiikum, nasihaa jiru, du'aa'ee jiru, gorsa jiru asirratti ol baatanii dubbachuun isinirraa eegama, jala taa'uun isinirraa hin eegamu. Jazaakumullahu khayraa isiniin jennee jirra. Tokko tokkoon keessanii yaada keessanii fi muraada keessan Rabbiin isin haa guutu. Galma yaaddanii Rabbiin keessan isin haa ga'u. Waan sodaattan Rabbiin ajaa isin haa baasu. Waan barbaadan takka lama jedhee wallaahi kan irra rabbisin Rabbiin keessan isin haa kennu. Milkooftan Rabbiin isin haa jedhu, jajjabaadhaa, Rabbi isin haa jajjabeessu. Diin keessan barachuu irratti, aqiidaa keessan sirreeffachuu irratti, jiruu keessan fooyyeffachuu irratti jajjabaadhaa, yeroo keessan itti fayyadamaa isiniin jedha. Hunduma keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna. Wajazaakumullahu khayra. Abduu Abbaa Boranaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Akkasuma warreen koree kana taatanii adminii qabdan bakka kiyya baatanii hawaasa keessummeessitanii, baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayra. Yoo Rabbi naaf laaffise baheen deebi'a yookaan immoo Rabbi nagaa walitti nu haa deebisu isiniin jecha, bakka kiyya kana goraati. Hawaasa keessan keessummeessaa isiniin jenna. Abbaa lakkoofsa 8 maayikii keessan banadhaa. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirtu, akkam nagaadhaa? Baga jiraattan, naga Rabbi isaatii kanaan isin ga'e, baga ooltan. Hin oolle taata kanaadha, buluuf deemna. Ayyee, inshaallah gartee du'aa'ii ustaaza Rabbi nurraa haa qeebalu. Hundi keessanuu baga gartee Rabbiin sa'aatii kanaan isin ga'e. Deemaa jirra, beektaa, waan oolle seenaa. Lafti ganama yoo akkas gabbaan ilaalu namni deemaa jiru waan beeku boorsaa baannee deemu jirra. Ayyee, bismillah, asalaatu wassalaam ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ustaaza keenya Rabbi jazaa isin haa kafalu, umurii teessan Rabbi isin haa dheeressu. Waan asirratti nu barsiiftan kana inshaallah nullee nama qabatu Rabbi nu haa godhu, nama itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Isinillee umrii Rabbi isin haa dheeressu. Warra nu gorsitan, warra nu barsiiftan jazaa keessa Rabbiin isin haa kafalu. Nutillee warra isin jala taa'ee baratu Rabbi jazaa nu haa kafalu. Maaliif osoo nun jiraanne nama itti himtan hin qabdan. Kanaaf nutillee jazaa nu kafala. Namni kophatti illee hin danda'amu. Akkuma Oromoon jedhu. Namni jiidhaan kophaan bobo akkuma Oromoon jedhe sanii, ustaazonni illee barataa malee, barataan illee ustaaza malee hin bareedu jechuu. Kanaafuu warra waliin bareedu Rabbi isin haa godhu, ilmaan tiyya. Warra wajji deemullee Rabbi isin haa godhu. Warra gartee waan dalage, waan baratetti illee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Meeti laayikiin ijoollee. Laa ilaaha illallah. Ijoolleen rafinaa, du'aa irra jirra bar. Sa'aatii du'aa itti rafinaa malee. Du'aayin gartee inshaallah Rabbi gartee nama hin fuudhin inshaallah Rabbi jaartii isinitti haa qabu. Kan heerumin Rabbi jaarsisitti haa qabu. Bakka kanatti akkasitti du'aayii ijoolleen laayikii gootu laal. Ajaa'iba qabda yoo amma akkasitti hin dudubbatin. Akkas inshaallah wallaahi Rabbi gartee jaarsa halaalaa, jaarsa nagayaa, jaarsa isin hin miine, jaarsa isin hin aarsine, jaarsa isin hin daansine Rabbi isinitti haa qabu. Warra shamarraniillee, warra dhiiraallee jaartii nagayaa, jaartii yeroo alaa galtu gartee kabajaan si simattu, jaalalaan si simattu. Jaartii sitti garaan jabaanne, jaartii sitti fuulan guure Rabbi sitti haa qabu. Amma jaartiin takka takka yeroo ati alaa galtu illee gubaa si eeydi. Ati alaa aduun arabaa gubdee si galchiti. Isillee manaa si gubdi, Rabbi takkasii isinirra haa qabu. Akkasi warra shamarraniillee jireenyuyyuu isii gubee innillee alaa gubataa galaa wal fixan, Rabbi akkasiillee isinirra haa qabu inshaallah. Isin warra waan Rabbii barataa jiru, warri waan Rabbii baratu jiru ammoo waan akkanaati gurran laatu, waan akkanaati akka gurran laanne abdii qabna. Akkas inshaallah seenaa wayii isinii himeetiin afaan kee cuqqaaladha. Afaan kee cijjuudhaan asirraaf darba jechuudha. Zamana dur keessa namichi tokko haadha warraa takkatti qaba ture. Haadha warraa takkattii fi sangaa tokkicha qofa qaba ture. Achi booda jaartiin isaa tun jaarsa warraa isaa kanaanii qotiyyoo tokkicha yookaan sangaa kana naa qaltuu malee jechuun abbaa warraa ishee kana dirqisiifte. Achi booda abbaa warraa ishee kunis lakki haadha warraa tiyyaa anoo sangaa tokkicha qaba tokkicha kana siin qalu jechuudhaan dide. Isheenis yoo sangaa kana naaf hin qalle muka nyaadhu jechuudhaan si biraa deema jette shaantaa ofii guurrattee kaate. Namichi kunis lakki haadha warraa tiyyaa an tokkicha kana sii qalee booda maalitti hafa jechuudhaan erga didee booda isheen shaantaa ofii fudhattee galuudhaaf kanan hayyee kootu sii qala jedhee qotiyyocha yookaan sangaa kanarra albee kaa'e. Achi booda sangaa ofii kana erga qalee booda qalanii isa kaan nyaatanii isaafee okkotee guddaadhaan ibiddarra kaayanii kaan kumtaalatti naqanii wiixaa yookaan migira haamuudhaaf imala fagoo eegalan. Achi booda namichaa fi namittiinis gowwaa waan ta'eef jarreen abshaalli yookaan qaruuteen lamaan tokko osoma karaa deemanii maal nyaannaa guyyaan har'aa kun beelli nu fixee jedhaa osoo deeman namichi gowwaan kun haasaa isaanii dhaga'e. Achi booda namichi gowwaan kun jecha isaanii kana dhaga'ee fiigee itti dhaqee yaa jara keenna mana adii addaa san ni gartanii jechuun gaafate. Achi booda isaanis eeyyaan ni argina jedhaniin. Imarri erga argitanii guyyaa har'aa kana haati warraa tiyyaa qotiyyoo qaltu malee naan jettee sangaa kana qalee fi isa kaan nyaannee isa kaan kaayyannee dhufne kanaaf wadaraa itti na jalaan godhina jechuun namichi gowwaan kun jarreen abshaala sanitti himate. Jarreen abshaalli sunniin hayyee si jalaan tuynu ati deemii wiixaa kee haammadhu koottu jedhaniin erga inni ol fagaatee booda mana isaa seenanii kan inni affeelate jalaa nyaatanii dhagaa okkotetti haranii ibiddarra kaa'anii biraa deeman. Isa kumtaalaas keessaa naqatanii dhagaa itti naqanii biraa deeman. Namtichi gowwaan kun yeroo inni wiixaa haamee deebi'ee saanii gadi fuudhee foon affeelamaa nyaachuudhaaf irra kaa'u foonichi injiruu dhakatu saanii jalaa gube. Achi booda isa kumtaalaas yeroo gadi naqu sunis gubate. Achi booda namichi waan ta'uu dhabee tiisisa karatuyyuu foon kiyya na jalaa nyaate jechuun tiisisa mana keessa deemu akaawuu eegale. Tiisisa ajjeesa jedhee meeshaa qabu hunda mana keessaa fixe. Ammas ammoo meeshaa erga fixee booda tiisisni tokkichi fiigee dhufee kallacha niitii isaa kanarra taa'e. Ammas ammoo niitiidhaan tiisisni foon keenya nyaate sirra taa'ee jira kanaafuu hin socho'in jechuudhaan jaartii isaatitti himeen jaartii isaa achi kaa'ee tiisisa wajjin dhaya jedhee isiillee ajjeeseen. Achi booda isiillee ajjeesee meeshaa fixee qotiyyoon du'een murteen isaallee booda ufumaa ofiitiifis of ajjeesuu filateen. Kanaafuu balaan ishee qotiyyoo fi sangaa fi akkasumas ammoo qabeenya isas galaafatteen. Kanaafuu shamarran teennaa foon kiiloo tokko qofti isin gayaa wanni sangaa nutti qabattaniif hin jiru. Yeroo nuti waan qabnu isin hin jenne akka nuu beeytan asumaan isin hubachiifna. Nuti warri dhiiraa kun miskiinaa garaan jabaannu qotiyyoo tokkichaa manaa baafnee lubbuu teennas galaafannee isinis dhumtanii meeshaanis nu jalaa dhumatee jira. Kanaafuu shamarran teennaa yeroo waan nu qabattan waan ulfaataa fi waan humna keennaa olii nutti qabachuu hin qabdan isiniin jenna. Oduun kennaa fi seenaa guyyaa har'aa kun shamarran ilaallataa akka waa keessatti daawwattan kabajaan isin gaafannaa oolmaa keessan haa bareedu jenna. Akkana bar barakallahu fiik jazakallahu khayra rabbi isin irraa jaallatu wallahi. Akkana gurratti itti nu himaa malee. Yoo itti himani malee dhaga'anu. Rabbiin dabalee dabalee faami isiniif haa kennu rabbi isin haa milkeessu yaada muraada keessa rabbi isinii haa guutu. Ee wallahi rabbiin gammachuu yeroo hunda nama gammadaa jiraatu rabbi isin haa taasisu rabbi isin haa gammachiisu. Jireenya keessan jireenya gammachuu rabbi isinii haa godhu rabbi isin waliin haa jiraatu isiniin jenna gaa. Akkasi baarakallahu fiikum bagatti nu himtane dhugaa akkanaa bar. Waan guddaa nun gaafatin aadaatti maa. Lukkuu nu geessuu dhadhaani. Akkasumaatu sangaa kuffisuu keessaa miti. Ayyee. Ustaazotiin jira kana jirtan mee ol baame witin gisina. Sabboonaa jimma maakii mana dhaame. Sabboonaa. Nu boonsaa kaasanii maakii mana dhaati. Akkanaa bar. Bilaalonni keenya maal sodaatu laata ijoollee? Himaa maal sodaatu? Du'aa illee hin kadhatan baraa sodaatu. Gaafiin qabaan ustaazuu. Seenama maal jette? Gaafiin qaba. Meera ustaaz Zeefaa gaafadhu kan maan an Usmaanii bar. Ustaaz Usmaan jechuudha. Laa laa laa. Wanta akkasii wayi hin jiru. Afeera gaafichi kee erga ustaaza ta'e gaafiin kee afeera ustaaza qaqqabu gaa. Hayyee maal jette? Sagaleen kee hin jiru ee. Sagaleen kee dhagamaa hin jiru rabbi si balaaffisu ee. Zeenaba. Ustaazotiin jala kana jirtan wiitingii seenaame. Maal ummu maal kolfaattan ilmi keessa naqaara qeeyyee hiyyee kunoo dadhabee. Harkaa fuudhaa deemaa kiyya haadhatti kennan yoo dadhaban. Fuudhaa du'aa godhaame. Ilmi keessan aduu waliin dalagaa waliin du'eera waan ta'eef maakii wadhadhaa du'aa kadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktora. Jira alhamdulillah yaa ummu. Maashaallah baga salaamtan. Seenafaan barbaadeen kadhachuu jettee maayikii banattee baaba. Maal jechuun? Maa sagaleen siin dhaga'amu bara. Laa madaamiin itti dhufte malee bara shangaliitii gadhiisaa itti dhaga'ama. Ati akkamitti nama hin beekne isaa maal jechuun? Jira jira kadhaa kan isii boodatti deebina. Ayyee haa eegalattani waan beeku isinii kenna. Du'aa kadhaa kan yamma. Haadha Ayyee. haadha Usmaan taatan akkamitti hin kadhanne kadhadhaa. Nama lamaan as teenyee mahaasa wayyaaree ijoolleen nu dhiistu. Ayyee bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi yaada maalii keessan isinii haa guutu. Akka isin niyyattanii olitti rabbi isinii haa ta'u waan barattan keessa walaa rabbi taakaasii haa ta'u namatti fayyadamu rabbiin hunduma keenya nu haa taasisu. Eefa wallaahi waan baranne itti kasaaruu miti waan baranne itti fayyadamne. Irra caaltuu jannataa jannatal firdoos egaa guyyaa boru rabbi walumaan nu haa badhaasu. Ee wallaahi jaalala rabbiin gidduu keenya haa kaa'u jibbaa gidduu keenya rabbiin nurra haa fageessu waan diinii keenyatti gufuu ta'u rabbiin nu jalaa haa kaasu. Akkasuma gammachuullee rabbiin nuuf haa kennu gadda rabbiin nurra haa qabu akkasumatti illee wallaahi kan quraanni isin dhibullee addatti sujuuda qomatti imaana rabbiin isin haa waffaqu duniyaa akka kadijjaadha imaan akka haishaadha eegaa wallahi rabbi isin haa kennu warra bilaalotaallee akka abubakar akka usmaan usmaan kanallee akkuma usmaan rabbiin isa haa taasisu ee wallahi jaartii gaarii warra hin qabne jaartii gaarii rabbi haa badhaasu arbaatu minastaadha rabbiin haa kennuufi kan immoo jaarsa hin qabne jaartii gaarii rabbiin haa kennu hunduma keessan immoo yaada muraada keessa waan isin jettan kundi isa ee wallaahi kan keessootti dhibamtan rabbiin malee wanti namaa beeku tokkollee hin jiru rabbii yaada muraada keessan isin haa guutu warra dhukkubsatullee baasuudhaaf rabbiin isin haa uwwisu ee wallaahi rabbiin immoo nama as dhiyootti dalagate yeroo as dhiyootti dalagate immoo wallaahi nama galii akkasitti itti haara galfatee jiraatu rabbiin nu haa taasisu waan dalagannetti rabbiin bira nun dabarsin yaa rabbi yaa allah yaa rabbi bira nun dabarsin nama hedduutu dalagatee bira darbe nama hedduutu haaraan galfate wallaahi akkasitti addunyaatti illee haara galfii hin qabu baay'ee namni yoo kan qabaatin akiraatti illee akkasuma rabbiin immoo nama addunyaattis illee akiraattis illee haara galfatu rabbiin nu haa taasisu yaa rabbi yaa allah kaatimaa keenya tolchi yaa rabbi. Yaa Rabbi hanga feene asirratti nyaannus bashannanuu hanga feene duuni nu hanqattu yaa Rabbi duuni bakka itti dhannu immoo jannata azaabaa hin beeknu. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo akkuma duraanii wallaahi jara bilaalota ifa duniyaa kanarratti gaa. Jannataan badhaafte sana yaa Rabbi tikkeetti jannataa ifa addunuma kanarratti yaa Rabbi nuuf kuti. Yaa Rabbi tikkeetti jannataa ifa addunyaa kana nuuf yaa Rabbi nuuf kuti. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi bakka ofii jaallattu yaa Rabbi nu kaa'i. Yaa Rabbi qaama keenya guutuu haraamarraa yaa Rabbi nu fageessi. Yaa Rabbi yaa Allah nyaata keenya halaala godhi. Yaa Rabbi deemsa keenya hunda. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Ghafuur Rahiim. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo wallaahi. Yaa Rabbi kan dhokannee badii balleessinu. Yaa Rabbi kan dhokannee akkasuma waan hin taane hojjennu. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo ati nu araarami. Yaa Rabbi situ nama araarama. Yaa Ghafuur Rahiim. Yaa Rabbi dilii keenya xiqqoo guddoo yaa Rabbi nu dhiisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo. Yaa Rabbi diliin xiqqoo hin qabdu. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo ati siisana. Yaa Rabbi nu laakin. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Ghafuur Rahiim. Yaa Rabbi kaatimaa keenya yaa Rabbi nu tolchi. Yaa Rabbi kaatimaa keenya yaa Rabbi nu tolchi. Yaa Rabbi qixaaxa ibidda jahannam dukkana qabri. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Ghafuur Rahiim. Yaa Rabbi yaa Allah si kadhanne. Yaa Rabbi hin dandeenyu. Yaa Rabbi qixaaxa kee. Yaa Rabbi fa addunyaattis akhiraattis qixaaxa kee hin dandeenyu. Yaa Rabbi yaa Allah ati hin dandeessaa jalaa nu baasi. Yaa Rabbi yaa Allah si kadhanne. Yaa Rabbi tokko tokkoon ijoollee kanaa yaa Rabbi madaamii yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi mana madaamii keessaa abboo duniyaa gaarii diinii gaarii fayyaa umurii dheerinaan yaa Rabbi yaa gooftaa koo nagaan biyya jiraatti yaa Rabbi naa galchi. Yaa Rabbi fayyaa irratti fayyaa yaa Rabbi nu fida. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo qabeenya irratti qabeenya yaa Rabbi nuuf kenni. Yaa Rabbi si kadhanne yaa Ghafuur Rahiim yaa Arhamar Rahiimiin yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi si kadhanne yaa Rabbi nu dhaga'i. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo akkam seenan akkam deenne bakka hin taane bakka gaarii nu dhaabde kaatee bakka hin taane nu hin dhaabin. Yaa Rabbi keerii nu hojjechiiste kaatee badiittichi yaa Rabbi nu nuuf hin nama nafsiyyaa keenyaaf sheexan. Wallaahi mootu miti akkasuma nama Rabbiif jecha waan tokko dalagu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi umurii keenya keessa umurii maatii keenya keessa barakaa nu kaa. Yaa Rabbi maatii keenya nagaa godhi nagaan itti nu galchi. Warra haaraa warra qabrii moofaa hunda duraa Rabbi sabbii mataa keessa yaa Rabbi nuuf kaa. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Warra wallaahi ibidda jahannam keessa jiru yaa Rabbi ibidda keessa dilii isaa xiqqoo guddoo yaa Rabbi keessa baasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi nu asirratti nyaanne dhunni ta'arra wallaahi maan waan xiqqishoo si akkatti Rabbii keenyatti mukanna. Yaa Rabbi maaf akkas nu goote cinqamne maraan. Wallaahi namni sun immoo qaaxa inni keessa jiru ibiddi keessa jiru cinqii inni keessa jiru si beeka. Yaa Rabbi cinqii keessa yaa Rabbi ati baasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo ati yaa Ghafuur Rahiim. Warra immoo wallaahi ifa duniyaa kana irratti haftan immoo Rabbiin umurii keessan keessa barakaa Rabbi isiniif haa kaa'u. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. Rabbi isinirraa jaallatu yaada muraada keessa Rabbi isinii haa guutu isin haa milkeessu. Rabbiin ilmi kanaa sadarkaa keessan ol isin haa fuudhu. Nama baratee illee ilmaan ofii barsiisatu Rabbi isin haa taasisu. Ilmaan isin keessaa baate ilmaan ilmii qabattee ol kaatu Rabbi isin haa kennu kan haadha ulamaa Rabbi isin haa taasisu isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Akkas egaa Hasan maayikii banadhu. السلام عليكم ورحمة يا حسن. الله وبركاته. Sagalee kun وعليكم nagaamu السلام ورحمة الله وبركاته. Inni nagaama itti fufaa. Ayyee ما شاء الله تبارك الله زادك الله علما وحرصا وفهما siin jenna buleetti keenya Rabbi sirraa jaallachuu siif illee haa dabaluu siin jenna. Akkasuma ustaazotti keenya ganamarraa kaasanii ilaa haga sa'a kanaatti qadaawaa fi gorsaa fi barnoota dabarsaa jiran illee. Jazaa isaanii Rabbiin jannataan haa kafaluu fi khayrii guddoo Rabbiin bakka jarri dhufanee isiniif dabarsaaran kana khayrii guddoo Rabbi bakka haa buusuu fi isinillee kan teessanii ganamarraa kaatanii kaan dalagaa dalagaa, kaan immoo akka hirriiba cinqamaa, hirriiba of dhowwee, hirriiba dhiisee as jala taa'ee barachuudhaan, dhaggeeffachuudhaan, kan as jalaa hubattan nama hubatee irraa fayyadamullee Rabbi isin haa godhu. Nama bilaashumatti hirriiba ofii dhabee ofillee cinqee jedhellee Rabbi isin hin godhini. Nama waan asirraa godhamu, waan asirraa barsiifamu hundayyuu irraa hubatee itti fayyadamillee Rabbi isin haa godhu. Gurra qalbii, qalbiidhaan nama hubatee irraa fayyadame Rabbi isin haa godhu. Waa hundarra barnoonni nama kennamaara, nama baratee fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Tokko tokkoon osoonii fi ol bahaatti daawaa godhaa jenne kan godhullee hin dhabamu. Haguma himamuun, haguma qaraamuun, guyyaarraa, halkanirraa, galgalarraa, sa'aatii hundayyuu, alhamdulillahi rabbil aalamiin, barnoonni numa kennamaara, daawaan illee numa kennamaara. Nama irraa hubatu, itti fayyadamullee Rabbi nu haa godhu. Barnoonni xiqqoo hin qabu. Haguma baratan sana yoo hubatan barnoonni waan guddoodha. Kanaafuu haga baratan kana nama hubataa deemu Rabbi isin haa godhu. Qalbii keessan qalbii waa hubattee, ija qalbiitiin gallaaltee qabattullee Rabbi isin haa godhu. Nama barnoota irratti xiyyeeffatee yeroo hunda yaadni isaa barnoota ta'e Rabbi isin haa godhu. Wanni akka barnootaa hin jiru. Wallaalumni dukkanaa, barnoonni immoo, beekumsi immoo akka guyyaa kanaati, akka aduuti. Halkan keessa namni waa arguu hin danda'u. Keessaa halkan keessa, dukkana keessa namni waa arguu hin danda'u. Namni beekumsa haga tokko qabu wallaahi akka guyyaati. Rabbiin isiniif haa ibsu. Ilmi isin dhibu Rabbi isin haa barsiisu, Rabbi isiniif haa laaffisu. Nama baratee bakka guddaa ga'u Rabbi isin haa godhu. Ustaaza keessan qaalii godhe, nama maqaanuma barsiisaa qabu, wallaahi ka Rabbiif jecha isin barsiisu, ka Rabbiif jecha of qabee, waa hundarraa of qabee dhufee as taa'ee isin barsiisu, daawaas haa ta'u waa hundayyuu isin gorsu, nama jalaa qaalii isaa godhee jalaa hubatee aqiidaa qulqulluu, aqiidaa karaa ahla sunnaa wal jamaa, aqiidaa qulqulluu taate nama jalaa hubatee fudhatee namaafillee dabarsu Rabbi isin haa godhu. Inni shamarran taatan ilmaan keessanii nama dabarsu, beekaa wallaalaa kan ittiin gahu Rabbiin isin haa godhu. Nama wallaahi fakkii namaaf ta'u Rabbi isin haa godhu. Nama waliif dabarsu, waliif yaadu Rabbi isin haa godhu. Nama walitti yaadu illee Rabbi isin hin godhin. Nama wal jaallatee, wal kabajee, waliin tokko ta'ee deemu illee Rabbi isin haa kennu. Waa hunda irratti tokkummaa Rabbi isin haa kennu, wal jaalala Rabbi isin haa kennu. Al-muslim akhul muslim jedhe, akkuma Qur'aaniniif hadiimni jedhu kanatti nama waliin bulee, wal qabatee, waliin bakka guddaa ga'u Rabbi isin haa godhu. Nama guyyaa boriillee waliin jannata keessa waliin taa'u Rabbi isin haa godhu. Guyyaa borii namni nama jaallatu waliin ka'a jedhanii, nama akkasitti osooniif wal jaallatu asirraallee deeme guyyaa borii waliin kaafamullee Rabbi isin haa godhu. Bakka kana isin kaa'ee bakka hin taane Rabbi isin hin dhaabini. Gurra keessan khayrii isin dhageessisee hamtummoo bakka hin taane dhaqee nama dhaggeeffatu Rabbi isin hin godhini. Khayriidhaan isin faayee hamtuudhaan Rabbiin isin haa didu. Hamtuu isin irraa haa qabu, khayrii isinitti haa qabu. Ka manaa baatan illee gammachuudhaan, milkiidhaan Rabbi isin haa galchu. Karaa nagaa nama deeme, karaa nagaa nama galullee Rabbi isin haa godhu. Maatiin keessan osoo isin jaalatanu, osoo biraa kabajaa qabdanuu, sababaa riskiitiif Rabbiin biyyaa isin baase, riskii barakaa qabdu nama fudhatee galu, argatee galullee Rabbi isin haa godhu. Riskii irraa sadaqatanu, ka maskiinaan jaaranu, ka miskiinaan gargaaranu, riskii akkasii Rabbi isinitti haa kennu. Riskii qalbii nama goggosituu miti kattiin bultii jaarratanu, kattiin miskiina gadhaabanu, masjiida gadhaabanu, kan akkasii Rabbi isinitti haa kennu. Ani haguman beekun isiniif kadhe. Kana ana caalaatti malee kan nyaatteen dhunne illee isiniif haa kadhattu. Rakkoo isinit jirtu hunda Rabbiin isin haa wallaanu, umurii isin haa dheeressu, bakka hin taanetti Rabbiin isin hin hambisinii, bakka guddaatti isin haa baasu, ilmiidhaan ol isin haa fuudhu, darajaa keessan ol isin haa fuudhu. Nama Rabbiif jecha of qabee markaza kanallee yeroo hunda dhufee asirratti wallaahi sadarkaa. Waa hundaatiin wallaahi akkasitti gaggeessuu jirullee yaadaa muraada rabbi haa guutu. Akkasuma ustaaza keenyallee kan sababaa ta'anii markaza kana gadhaabane umurii isaanii rabbi nuuf haa dheeressu, yaadaa muraada isaanii rabbi haa guutu, beetasaba isaanii haalli isaanii kan irraa du'e jannataan haa gammachiisu, kan jiru immoo umurii haa dheeressuu fi hunda keessanuu rabbiin isin haa gammachiisu, milkiidhaan isin haa faayu. Allahumma ahsin aaqibatana fil umuuri kullihaa waajirnaa min khizyi dunya wa adhaabil aakhirah. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkas obboleeyyan ustaazotiin keenya kaajala kana jirtanullee sa'aatiin walakkaa sa'aatii tafe natti fakkaata. Ol bahaa daawaa gagabdan du'aa illee haa ta'u ol.